Hanjirtuu hordoftoota tiyaatti har'as viidiyoo biraa qabadhees ni dhufeera. Har'a immoo rifeensa keenya akkamitti guddisnaa kan jedhu yeroo baay'ee na gaafatanii turtanii. Viidiyoo har'aa irratti akkamitti rifeensa keenya guddisna akkasumas kunuunsina kan jedhu ilaalla. Hanga viidiyoo dhumaan afaan turaas ni jedha. Saniin duratti warroonni chaanaalii kiyya afaaraa taatan sabiskiraayibii gochuudhaan gara maatii keenyaa dabalamaas ni jedha. Rifeensi wantoota bareedina nuuf kennan keessaa tokkodha. Kanaafuu rifeensa keenya akka dheeratuu fi akka bareedu kunuunsuu qabna. Rifeensi kunuunsi itti hir'ate salphumatti miidhamaa ni caccaba. Baasii tokko osoo hin baasiin mana keenya keessatti haala rifeensa keenya kunuunsiniif guddisnu maloota bareedaa isiniif qooduuf dhufeera. Nafaana tura. Tokkoffaa rifeensa keenya baay'isnee dhiqachuu dhiisuudha. Rifeensa keenya baay'isnee dhiqachuu irraa ofaa eennu. Sababni isaas rifeensa keenya yeroo hunda shaampoon keessattuu guyyaa guyyaa irratti kan dhiqannu yoo ta'e ni gogoga. Shaampoodhaan gaarii keemikaalota rifeensa keenya goggoosuuf keessaa qaba. Kanaafuu rifeensi keenya nu jalaa goggoosuu waan danda'uuf akkasumas halluu uumamaa isaallee ni dhaba. San qofa osoo hin taane buqqee sammuu keenyaa illee goggoosuun foroforiif nama saaxila. Foroforiin immootu yoo nu qabate kan ta'e guddina rifeensa keenyaatiif hamaadha jechuudha. Lammaffaa akkuma kanaan dura isinitti hime qaccee rifeensaa murachuudha. Kun immoo rifeensa akka hin babbaqaqnee fi akka lakkuu hin godhanne waan dhorkuuf rifeensi rakkoo tokko malee salphumatti akka guddatu taasisa. Kana yeroo baay'ee rifeensi keenya walitti nu jalaa caafin isaa walitti nu jalaa qabataa warri jettan hin jirtu. Sababni isaas lakkuu waan godhatuuf rifeensi ni babbaqaqaa, achi immoo wal qabataa namaa filamu. Qaccee isaa osoo ji'a lamaan yookaan ji'a sadiin al takka murattanii bareedaadha. Sadaffaan immoo rifeensa maasaaj gochuudha. Rifeensa keenya suuta jennee maasaaj gochuuf akka nu gargaaruuf qibaatii zayita zayitunaa kokonaat ooyilii kama qabdan sinii gimaasha xiqqoo ho'isne sanaan booda buqqee keenya dibachuun maasaaj gochuu fayyadamuu ni dandeenya. Kana gochuun bu'aa addaa qaba. Sammuu keenya jiisuu irraa kan hafe seeloonni dhiigaa keenyaa akka tamsa'an ni gargaara. Akkasumas rifeensa jala keenya akka jabaatu waan godhuuf akka rifeensi salphumatti hin miidhamne godha. Afraffaan immoo haala soorata keenyaa sirreessuudha. Wantoonni soorannu soorata fayya qabeessa ta'uu qabaata. Jechuunis kan akka kuduraalee akkasumas wantoota pirootiiniin badhaadhan kan akka baaqelaa fi gosoota baaqelaa garaagaraa nyaachuu qabna. Akkasumas foon lukkuun immoo niwutirantii gahaa waan qabuuf guddina rifeensaatiif ni gargaara. Akkasumas nyaatawwan vaayitaaminoota, mineraalotaa fi pirootiiniin badhaadhan nyaachuun guddina rifeensaatiif barbaachisaadha jechuudha. Afaan immoo rifeensa humnaa olii filuu dhiisuudha. Rifeensa yeroo filattan humnaan osoo filuu baattanii ni gorsama. Dubartoonni baay'ee rifeensa yeroo baay'ee irra deddeebi'anii filuun rifeensa guddisaa jedhan. Namoonni garii immoo yeroo rifeensa filannutti rifeensi ni yaa'aa, ni buqqa'a, ni haphataa jedhan. Garuu ogeeyyiin akka jedhanitti rifeensa gubbaa gaasee hanga jalatti filachuu akka qabnuudha. Kunis rifeensa walqabate akka walgadhiisuu fi zanaa akka jedhu waan godhuuf haphinna rifeensaa ni furaa akkasumas akka hin caccabne hin godhaa jedhan. Ta'us rifeensa keenya yeroo filannu tasgabboofnee akka filannu ni gorsama. Jaaffaan cinqii ofirraa balleessuudha. Rifeensi keenya kunuunsa garaagaraa ni barbaada. Kanaafuu cinqii ofirraa hirreessuu qabna. Cinqii ofii isaatiin rakkoolee rifeensa keenya irratti geessu ni jira. Kanneen keessaa kan akka haphinna rifeensaa, rifeensi keenya akka dhumataa deemuuf fi kan kana fakkaatan irratti fida. Kanaafuu cinqii ofirraa balleessuu qabna. Cinqii ofirraa balleessuuf immoo sochiiwwan qaamaa garaagaraa hojjechuun, hirriba gahaa rafuun akkasumas wantoota isin bashannansiisan dhaggeeffatuu, deemsa miilaa gochuu, sammuu keenya bashannansiisuu fi cinqii irraa bahuu ni dandeenya. Kan biraa ammootu wantoota isin gammachiisan ilaaluu, TV ta'ee wantoota isin barbaachisan isintu beeka.
kana kana godun cinqe ofirra balle suni dandeenya cinqe mba e tokko fayya kenna funun barbaachisu ba en nipatina sinjeda jireenyi gabaabduudha jireenyi gabaabdu jettani ofin cinqina ba es ninjeda jaalatamtoota hordoftoota tiyaatiyu biidiyoon harra kana fakkaata akka waarra argattan abdiin qaba. Yoo jaalattan obboliyyeen keessaniif sheer godha, laayik sabskiraayibi gochuu hin dagatina. Hanga biidiyoolee biraatti walitti deebinutti nagaatti naaf tura.